Abeet nagaa bultanii kabajamtoota maatii jaalalaa nagaadha akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u. Anis obboleessi keessan kin obbolee nagaatti jira. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u, isa nagaa nu godheef ulfinni guddaan haa ta'u. Egaa kun lafa kanan jira, akkaataa kanattan jira isiniin jedha. Ana fuula kee nagarree kan sinnaan hin jenne baadiyyaa walakkaan jira waan ta'eef fuula koo arguu kaameeraa yoo waan ta'eef rakkoo hin qabu isiniin jedha. Kanaaf kun obboleettii koo caaltuudhaaf kaleecha kun mana kana qorqorroo kan akkaatti rukunnee bareechinee kinoo ishiidhaaf suma waraabuu barbaade. Isinillee ogummaa gaafa nu argattan ogummaa akkanaati. Inoo caaltu manni kee kana akkaataa kanatti bareedee jira. Na gubbaasaa qorqorroo duraanitti jaalli isaa kun akkaataa kanatti rukutamee hundi isaa baay'ee babbareedee jira. Inoo kun immoo barri galgalatti goonedha. Maal ogummaa seetee barri akkaataa itti godhamee jira. Baay'ee tsadaa'ee jira. Waan tokko rakkoon hin jiru. Egaa amma humna keenya ittiinillee kun immoo ganaadha manni hin xumuramne. Ganaa xumurra isatti deebinee akkaataa kanatti bareechinee siin jechuu barbaada. Kanatti bareede kun jalaa kaasee baay'ee namatti tola. Akkas egaa kunoo namni akkanattiin gaafa hojjetate kunoo ija hojii nama dadhabbii nama akkaataa kanatti mul'ate namatti tola. Kanaaf xiqqoo utaalloon na qabe dhiifama wajjin isiniin jedha. Kana fakkaata ka waa'een mana caaltu akkasitti bareedee jira kunoo. Barri qulfii akkattaan itti godhe argite. Barri qulfii isaa anumatti itti hojjete. Hundumti isaatu xumurameera. Kanaafi na duuka bu'aa na hordofaa. Ammas iddoo biraan isin geecha. Sa'aatiin keenya baay'ee ariifataa waan jiruuf viidiyoo gabaabduun isinii waraaba. Kan kanaa kana fakkaata. Iddoo biraan naqa. Kun immoo kun horii caaltuti. Horii caaltuti kun immoo kana fakkaata. Nyaata nyaachaa jira horiin. Kun dhaluu ga'eera durrobe. Yoo waaqayyo jedhee ji'a 3 yookiin ji'a 2 tafa. Akkaataa kanatti nyaataa jira. Daawwadhu siin jedha. Isinillee daawwadha. Kun xaarii caaltuti. Kanaaf kun dorrobeera dhaluu ga'e isiniin jenna. Kun immoo kan dhaltee jala miidhamte sanaadha. Isinitti mul'atte saatteen achi dhaabbattu sana. Kanaaf daawwadhaa isiniin jedha. Kanaaf akkaataa kanatti kennu hoolotiin irree dhaluu ga'an isaanis baay'ee namatti tolu. Kun immoo kennu ishii kana. Ishiin kunis ariisarra jirti. Baay'ee bareedduudha kunisillee. Dhugaadha. Waaqayyo ishee haa eebbisu. Caaltuun nama ogeettidha. Manni ishiillee kana fakkaata. Noota akkaataa kanatti hojjetattee jirti. Gibbiin kan isin dhibu hundi isaa qorqorroon naanna'ee jira. Durumaa jechaadha. Inoo kun akkaataa kanatti hojjetamee jira. Amma argitan kuni. Kanaaf baay'ee namatti tola. Ishiin kun nyaata ishii nyaatachaa jirti. Ganamaan jala godhanii hanka fakkabu baay'ee jarri maatiin illee. Kanaaf baay'ee namatti tola. Yeroo dheeraa si wajjin turuu hin danda'u. Baay'een ariifadhaa jira. Kanaas irraa kaanee karaa kiiloomeetira meeqaa deemaa jirra. Inoo gibbiin akkaataa kanatti naanna'ee jira. Kanaaf booree isinitti haa ta'u jechaan isinii waraaba malee waan biraa mini. Inoo saattiin guuttateera kuni. Isiniin jedha.